مكابا كان الماء كان فورا كل واقتوكو امين بسم اب وولد ومنفس قدوس احدو املاك امين مكابا كان الماء كان فورا كل واقتوكو امين يبفمو ابا كينيا ابا استفانوس انغفا باباسي بيجه للبا جما يم كونتا اكسوماس كابا غوندر مسينسا كلكلو سينودوسي كبجمو ابا كينيا ليك ايلاف قسيس بلاي مكنن من كريستانا اورثودوكس توايدو اثيوبيات اتيانا غغيسا وليغلا من لوبما وليغلا كبجمو برسيسا كينيا برسيسا ملاك سلام تصفى ميكائيل أسفا وجي غغيسا ولانا بيا للبا جما كبجمتوتا ابوني لوبوني برسيسوني وانجيلا فارفتوني سغلي واقيو سغلي كان وردوفوداف اشتك ولتك بامتن ندي كيسنو اكسماس بكا الدنيا غرغرات استني سغنتا كان كوردوفتن مقا واقيو غوفتاتي نغاني سينغافا داكم تورتني اكم يرو كان يغدني مقا واقيو كان غلتي فمياتو بسوا አባታችን አቡነ እስጢፋኖስ የጅማ የየመና ኮንታ እንደሆነ ሰሜን ጎንደር አህጉረ ስብከት ሊቀ ጳጳስ የቅዱስ ሲኖዶስ አባል ክቡር አባታችን ሊቀ አእላፍ ቀሲስ በላይ መኮንን የጠቅላይ ቤተ ክህነት ምክትል ዋና ስራ አስኪያጅ ክቡር መምህራችን ተስፋ ሚካኤል መላከ ሰላም ተስፋ ሚካኤል አሰፋ የሀገረ ስብከታችን ዋና ስራ አስኪያጅ ክቡራን ሊቃውንት አበው አባቶች ክቡራን መምህራንና ዘማሪያን እንዲሁም ይህንን መርሃ ግብር ለመሳተፍ የተሰበሰባችሁ እንዲሁም በተለያዩ የዓለም ክፍላት ሆናችሁ ይህንን ቃል ይህንን ድምጽ የምትሰሙ ሁሉ ባከበረን በሌሎ እግዚአብሔር ፍጹም ሰላምታ ሰላም እላችኋለሁ። እንደምን ቆያችሁ? ክብርና ምስጋና ለአምላካችን ለሌሎ እግዚአብሔር ይሁን። ሁላችንም ለጸሎት እንነሳ። ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ የሰላም የክብር ባለቤት አምላካችን አገልግሎታችንን ድካማችንን ስራችንን ሁሉ በቸርነቱ ይባርክልን ይቀድስልን። ሁላችንም ጠብቆ ለዕለቱ ዋዜማ በሰላም ላደረሰን አምላካችን ምስጋና ይግባው። አቡነ ዘበሰማያት ይትቀደስ ስምከ ትምጻእ መንግሥትከ ወይኩን ፈቃድከ በከመ በሰማይ ከማሁ በምድር ሲሳየነ ዘለለ ዕለትነ ሀበነ ዮም ወኅድግ ለነ አበሳነ ወጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ንኅድግ ለዘአበሰ ለነ ኢታብአነ እግዚኦ ውስተ መንሱት አላ አድኅነነ ወባልሐነ እምኩሉ እኩይ እስመ ዚአከ ይእቲ መንግሥት ኃይል ወስብሐት ለዓለሙ በሰላም ቅዱስ ገብርኤል መልአክ ወእግዝእትየ ማርያም ሰላም ለኪ ድንግል በህሊናኪ ወድንግል በሥጋኪ እግዚአብሔር ጸባኦት ሰላም ለኪ ብሩክት አንቲ ሰአሊ ወጸልይ ምሕረተ ኢየሱስ ክርስቶስ ከመ ይስረይ ለነ ኃጣውኢነ ተማይጸን ለኪ። በዓለ ልደት ማለት ታላቅ በዓል ነው። ከበዓላቶች ሁሉም በላይ በዓል ነው። ሌላው ሁሉ በዓላት የምናከብራቸው እኛ ክርስቲያኖች ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ወደዚህ ዓለም መጥቶ ከሰው ልጆች ከተወለደ በኋላ ነው በዓላቶቹ ሁሉ የሚከበሩ። ስለዚህ በኩረ በዓላት ትለዋለች ቤተክርስቲያናችን ልደትን። የመጀመሪያ ታላቅ በዓል ነው። በዓለ ልደቱ ስናከብር በፍቅር በሰላም ቅር ያሰኘናቸው ወገኖች ካሉ በይቅርታ ቅር ያሰኙንም ካሉ ይቅር ብለን በሰላም ነው በፍቅር ነው በዓሉን ማክበር ያለብን። ከዛ ባለፈ በዓለ ልደቱ ስናከብር ሁላችንንም የሰው ልጆች እና መላእክት
ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ በመወለዱ በህብረት የዘመሩበት ያመሰገኑበት ቀን ነውና አሁንም ልደቱ ስናከብር አንዱ ደስ ብሎት በዓለ ልደቱ የሚያከብር ሌላው ደግሞ አዝኖ ቆዝሞ ተክዞ የሚበላው የሚልሰው የሚቀምሰው ጠፍቶ በሐዘን በዓለ ልደትን የሚውልበት ቀን መሆን የለበትም። በዓለ ልደቱ በመተሳሰብ በመተዛዘን የኔ ቢጤ በየአካባቢው በየአብያተ ክርስቲያናቱ የሚገኙት ወገኖቻችንም አብረን ቤተሰብ አድርገናቸው ነው ማክበር ያለብን። እንደገና ያገኙ ባለሀብቶች ደህና ኑሮ ይኖሩ የነበሩ ወገኖቻችን በአሁኑ ሰዓት ደግሞ ጊዜ ጣላቸው እንዳይለምኑ አፍረው በየቤታቸው በረሃብ አለንጋ እየተገረፉ የተቀመጡ ወገኖቻችንም ይኖራሉ። በዚህ ታላቅ በዓል ስናከብር እነሱንም አብረን ልንጎበኛቸው ነው የሚገባውና በዚሁ ነው ማክበር ያለብን። ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ የተቀበሉት ተቀበሉት እንጂ ለዚህ ዓለም ለአዳምና ለሔዋን ልጆች ሁሉም ለማዳን ወደዚህ ዓለም የመጣ ነው። ዘር ለይቶ ወገን ለይቶ የመጣ አይደለም። ለሁሉም ለአዳምና ለሔዋን ልጆች ሁሉ ነው የተወለደው። ብርሃን በጨለማው ዓለም እንኖር የነበርነው ብርሃን ያበራልን ወደ ብርሃኑ ዓለም የገባን በልደቱ ነው። ስለዚህ ልደቱን ስናከብር ሁላችንንም የተለያዩ አንድ ሆነው የተራቡ በመጠኑም ቢሆን ለዕለተ ቀኑም እንኳ ጠግበው ቢቻል መመሪያ ሆኖ ለሁል ጊዜ ተካፍለን ወገኖቻችን ጋር በዓላት ስናከብር ተከፋፍለን መኖሩ ደስ ይላል። በተረፈ በዓለ ልደት የሰላም የጤና የበረከት በዓል ያድርግልን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። መልካም በዓል ያድርግልን። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። በስመ አብ ወወልድ መንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። በስመ አብ ወወልድ መንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። እግዚአብሔር ይባርክልን። ቶል ዋቅና ቦታ ኬኛ ከዳ ኬኛ ከኑ ደገው የመሳኑ ፋታው አባ ኬኛ ከደናደን ከኑፍ ጀልቀበን ከኑፍ ከደተን ወቀዮ ጎፍታን ኡምሪሳን ኑፋ ዴሬሱ ኤቢሳን ኑራቡል ረዴቢውዳን በጋ ኢፋ አያና አለቹ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ከንበረኩመ ለማፊ ኩደ ሰዲትን ሲንገይ ወቀዮ ጎፍታን እየመሳታናን በረረኮኑ ደበርሴ ግድራውን ዱማ ደበርሴ ጉያ አያና ጉዳ ጉያ እት አዱኛን ኢፋ አርገት ጉያ እት ሰሚፊ ለፍት ያራረመን ጉያ እት ዋቂፊ ነምኒ ያራረመን ከነት ጉያ እት እርገሞን ፊ ኢልመ ነማ ወጅን ፋርፈተን ከነት ጉያ እት መሞን እንደኮ መከናሰን እት ዋቀዮ ለፍ ገለተ ገልቸን ከናን ከኑ ገይ ዋይና ቦታ ኬኛ ገለታ አርገቱ ከነት ያን ሱዳን ሰገንታን ኬኛ ባየዳ ከለቲ ዱማን ገራ ሰገንታ ፋሩ ገሉምሳት ደበራ ሰገንታ ፋሩ ጀልቀባ ከኑ ፋርፈቱ ፋርፈታን ኦብሌስ ኬኛ ፋርፈታ ጸጋን ኑ ገዱት ያርገማ ኢሳ ወጅን ዋቀዮ ጎፍታን አከተው እየመሳኑ ፋታው መቃባ ከነልማ ከነፉረ ቁልቁል ሰረ ዋቀይ ተኮት ከናና ከየ ቁልቁል ትሩቤ ማረሜት ኤጉምሳ ፈርገመ ተሎ ተዋቀዮት አመነ አፋርፈን ክርስቶስ ጠላቴን ጩበሜ ክርስቶስ ጠላቴን ጩበሜ ክርስቶስ ጠላቴን ጩበሜ ክርስቶስ ጠላቴን ጩበሜ ዋቃተውንሳ ሞላቲ ዋቃተውንሳ ዋቃተውንሳ ሞላቲ ዋቃተውንሳ ኤዬ ዋቃተውንሳ ሞላቲ ዋቃተውንሳ ዋቃተውንሳ ሞላቲ ዋቃተውንሳ ክርስቶስ ጠላቴን ጩበሜ
Kiristoos dhalaate ni cuuphame Kiristoos dhalaate ni cuuphame Kiristoos dhalaate ni cuuphame Waaqa ta'uunsaa mul'ate Waaqa ta'uunsaa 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 Kiristoos dhalaate ni cuuphame Kiristoos dhalaate ni cuuphame Kiristoos dhalaate ni cuuphame Kiristoos dhalaate ni cuuphame Waaqa ta'uunsaa mul'ate Waaqa ta'uunsaa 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 yeroo faaruutti kan nu wajjin ture Waaqni abboota keenyaa maqaa isaa kan galateeffame haa ta'u. Kan galateeffame haa ta'u. Obboleessa keenyaa faarfataa Tsaggaadhaaf Waaqayyo Gooftaan sagalee jireenyaa nuuf haa dhageessisu. Mootummaa isaatti nuuf haa yaadatu. Kanatti aansuudhaan sa'aatii keenya sirriitti fayyadamuudhaaf jecha gara lallaba wangeelaa isaa irraatti dabarraa. Lallaba wangeelaa kan guyyaa har'aa ayyaana ilaalchisuudhaan kan nuuf kennan barsiisan keenyaa liqa lissaanaat barsiisaa Taammiraat Idriis mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biyya lallaba Shawaa Lixaatti itti gaafatamaa lallaba wangeelaa mana kiristaanaa Fayyisaa Addunyaa Kattaati. Isaan nu barsiisuu Waaqni abboota keenyaa isaan wajjin haa ta'u. Kallattiiwwan gara barsiisaa keenyaatti. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoon Ameen. Ilmi Waaqayyoo hojii seexanaa diiguudhaaf mul'ate. Kabajamoo abbaa keenyaa Liqaa'ilaaf luba Balaay Mokonnin mana lubummaa waliigalaa Itoophiyaatti itti aanaa hojii gaggeessaa olaanaa. Kabajamoo abbaa keenyaa Malaaka Salaam Tasfaa Mikaa'el Asaffaa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo kutaa lallaba wangeelaa godina Jimmaatti hojii gaggeessaa olaanaa. Kabajamtoota abbootii koo luboonni bakka kanatti ifa ayyaana guyyaa dhalachuu gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin sababeeffattanii ayyaana kana kan yaadachaa jirtan, ayyaana kana galatoodhaan kan dabarsaa jirtan, bakka adda addaas teessanii sagalee kana kan dhaggeeffachaa jirtan, ummanni Waaqayyoo, ijoolleen Waaqayyoo hundumti keessan nagaa Waaqayyootiin nagaan isin gaafadhaa. Akkam ooltanii? Akkam ooltanii? Akkam ooltanii? Ameen. Waaqni keenya maqaa isaa jiraataa, maqaa isaa hunda danda'u, maqaa isaa bara baraa, maqaa isaa uumee jiraachisuu, maqaa isaa uumee dabarsuu waamnee akka isa galateeffannu kan nuuf eeyyame galannii fi ulfinni isaaf haa ta'u. Hunda dura baga ayyaana yaadachuu dhalachuu gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoos nagaadhaan ittiin nu ga'ee hunduma keenya Waaqayyo ayyaana kanarraa eebba isaa jaalala isaa hunduma keenyaaf nuuf haa roobsu. Sagalee Waaqayyoo walii wajjin barannaa. Sagalee Waaqayyoo gaafa barannu guyyaa kana ilaalcha keessa galchuudhaan jalqabatti akkuma waliin dubbanne ilmi Waaqayyoo hojii seexanaa diiguudhaaf mul'ate jedha. Ilmi Waaqayyoo hojii seexanaa diiguudhaaf mul'ate. Sagaleen kun macaafa kakuu haaraa ergaa Yohaannis isa jalqabaa boqonnaa 3
lakkoofsa 9 irratti barreeffamee kan jirudha. Kaayyoon barumsa kanaas ayyaanni guyyaa har'aa nuti ayyaaneffannu kun kaayyoon seexanaa kan ittiin diigame, kiyyoon seexanaa kan ittiin cabe, nuti ijoollee Waaqayyoo ulfina keenyatti kan ittiin deebine, ulfina keenya bara baraan nu wajjin jiraatu kan ittiin arganne ta'uu wal hubachiisuu ta'a. Egaa hin mul'ate yeroo jedhu isaan dura yeroo inni itti mul'anne jira jechuu miti. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos karaa adda addaa sagalee isaatiin bartoota isaatiif, raajota isaatiif, qulqulloota isaatiif mul'ateera. Isa har'aa kan adda isa godhu garuu inni har'aa qorichummaa isaatiin, waaqummaa isaatiin, abbummaa isaatiin nuu dhalatee guyyaa nuti itti arginudha jechaadha. Egaan manna amantaa Ortodoksii Tawaahidoo barumsa dhimma dhalachuu gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos irratti bakka gurguddaa lamatti qooddee nu barsiisti. Inni jalqabaa Waaqni ilmaa Yesuus Kiristoos addunyaa dura barri utuu hin uumamin, mucaan namaa utuu hin uumamin, dukkanaaf ifi utuu hin uumamin, uumamni gurguddoon utuu hin uumamin abbaa isaarraa haadha malee dhalateera. Abbaa isaarraa haadha malee erga dhalatee booda barri erga lakkaa'ame, mucaan namaa erga dhalate, erga uumame, ergamoonni erga uumamanii, inni kabajaaf uumame mucaan namaa gara salphinaatti, gara du'aatti erga geeddarame booda waadaa mucaa namaatiif gale dhalachuu isaa isa jalqabaa, dhalachuun isaa inni jalqabaa sanyii haadhaa malee abbaa irraati jennee akkuma dubbanne, dhalachuun isaa inni lammataa immoo dhaloota isaa isa jalqabaa nuu ibsuudhaaf, dhaloota isaa isa jalqabaa nutti himuudhaaf sanyii dhiiraa malee haadha keenya, haadha isaa giiftii keenya dubaroo Maariyaam irraa nuu dhalachuu isaa bataskaanni keenya nu barsiisti. Egaa dhalachuun isaa maaliif yoo jettan mucaan namaa du'a yookaan badiisa gara mataa isaatti sababa fideef mucaa namaa badiisa ofii isaatti fide. Kanaaf immoo Waaqayyo waadaa galee ture. Maal jedheeni? Mucaa keerraa dhaladhee ani sin fayyisaa jedheen. Waaqayyo maqaan isaa kan galatoome haa ta'u. Akka duutetti hafii hin jenne, akka baqattetti, akka birrattetti, akka sodaattetti hafii hin jenne Waaqayyo. Namni jalqabaa Addaam baala gannataa keessa yeroo tasgabbii malee olii gadi fiigu Waaqayyo erga isa waamee booda bakka inni jiru isa gaafatee booda innis erga bakka jiru itti himee booda sanyii keerraa dhaladhee guyyaa 5 walakkaa booda dhufee nama sii ta'ee sii dhaladheen si fayyisaa jedheen. Dhalachuu isaa keessa fayyinatu jira. Dhalachuu isaa keessa kan badetu barbaadama. Dhalachuu isaa keessa ifa bara baraatu argama. Dhalachuu isaa keessa kan tuffatametu kabajama. Kanaafuu ayyaana kana akkasitti hin yaadanna. Barri sun Waaqayyoon biratti gaafa lakkaa'amu guyyaa 5 walakkaa ture. Mucaa namaa biratti gaafa lakkaa'amu garuu waggaa 5,500 ture. Waggaa 5,500 sana aangoon seexanaa bakka itti jabaate. Golgi gurraachi mucaa namaatiif Waaqayyoon gidduu bara seene. Mucaan namaa hojii seexanaatiin gufatee mootummaa seexanaatti kan walitti qabamaa ture. Warra hamaa hojjetan mini warri gaarii hojjetan illee gaarummaan keenya akka carqee abaarsaatti hin lakkaa'ame jedhanii hamma isaan itti iyyaa turan, hamma isaan itti bo'aa turan ni argina. Dhalachuusaa ifa ta'ee mul'achuusaa raajonni hedduun hawwaa turani. Harka kee nuu ergi, mirga kee nuu ergi, ifa kee nuu ergi, qulqullumina kasoomina kee nuu ergi jedhanii waggaa 5,500 guutuu kadhachaa turan, hawwaa turan. Barri sun gaafa xumuramuuf ka'u egaa qulqullichi Phaawulos ergaasaa gara saba Galaatiyaa irratti akkuma barreesse boqonnaa 4 irratti barri sun gaafa xumuramu Waaqayyo abbaan ilma isaa tokkicha karaa dubaroo Maariyaamii mucaa namaatiif laate. Yeroon dhalachuun isaa seenaan isaa macaafa qulqulluu keessaa kakuu haaraa wangeelli Luqaas keessattuu wangeelli Maatiyoosis barreesseera. Keessattuu seera isaa eeguudhaan, keessattuu tartiiba isaa akka nuu galutti haala akkamii keessatti dhalate, eessatti dhalate, eenyurraa dhalate, gaafa inni dhalatu maaltu ture,
isa jedhu qulqulluu Luqaas bal'isee nuu kaa'eera. Bal'inaan gadi fageenyaan isa ilaallaa. Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u. Dhimma dhalachuu isaatii yeroo kaasnu yeroo inni dhalate sana biyyi lafaa akkam turte? Yeroo inni dhalate sana haala akkamiitu ture? Yeroo inni dhalate sana namoota akkamiitu biyya lafaa kana geggeessaa ture? Yeroo inni dhalate sana dhalachuunsaa eenyuuf mul'ate? Namoota akkamiitu dhalachuunsaa isaanitti himamnaan galateeffatan? Isa jedhu hubachuudhaaf gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos yeroo inni dhalate bal'isee kan nutti hime qulqulluu Luqaasidha. Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 1 kaatanii gaafa dubbistan akkuma kaayyoo sagalee barumsa mata duree barumsa keenyaa ta'e kaayyoon seexanaa yeroo diigamuuf ka'u raajiin raajotaa yeroo galma ga'uuf ka'u Waaqayyo tokkicha ilma isaa kan isatti amane hundumtuu akka fayyuuf malee akka hin duuneef akka eebbifamuuf malee akka hin abaaramneef kaayyoo kana kaayee gaafa sagalee Waaqayyoo ilmi gadameessa Maariyaam keessa erga bulee booda guyyaan dhalachuu isaatii yeroo ka'u yeroo sanatti haala kanatu tureedha qulqullichi Luqaas. Yeroo sanatti mootummaa warra Roomaa keessa kan jiraatan hundinuu akka caafamaniif Awugisxoos mooticha biraa abboommiin ba'eedha. Mootummaa Roomaa jala warri jiran akka galmaa'aniif akka barreeffamaniif mooticha Awugisxoos biraa ajaji ba'e. Kanaafuu caafamuun namaa kun isa jalqabaa ture jedhee barreessa. Caafamuun namaa kun isa jalqabaa ture. Awugisxoos Qeesaar yookaan Awugisxoos mootichi nama bitu nama geggeessu barreessuun isa jalqabaa seenaa inni hojjetedha. Seenaa kana irratti yeroo inni nama galmeessachuutti ka'u innis bara Qareeniyoos Sooriyaatti abbaa biyyaa turetti ta'e. Kanaaf namni hundinuu adduma addaan ofii caafsisuudhaaf gara mandara kutaa biyya itti dhalatee dhaqeedha. Asittan dhaladhee as keessaan ba'ee bakka kanatti guddadhe jechuudhaaf hundumtuu ajaja mana mootummaatii ba'ee kana raawwachuuf bakka itti lakkaa'amu dhaqeedha Luqaas. Sagalee Waaqayyo wajjin akka taanu Waaqayyo nu haa gargaaru. Yoosef sanyii mooticha Daawit keessaa waan tureef Yoosef sanyii mooticha Daawit keessaa kan ture waan tureef Daawit mootichi eessaa ba'e yoo jettan eessaa argame yoo jettan Beetlehem biyyisaa eessa? Sanyiin Daawit biyyi isaanii eessa jechuudha? Beetlehem jechuudha. Yoosef immoo eenyu yoo jettan eegduu haadha keenyaa giiftii keenyaa dubaroo Maariyaam. Halkan hirriba isaa keessaa dammaqee abjuu guddaadhaan kan qulqulluu Gabreelii wajjin walitti dubbateedha Yoosef. Yoosef qulqullaadha Yoosef. Yoosef adaraa kan eegudha Yoosef. Yoosef Maariyaamii haadha keenya gadameessa ishee keessa sabulee jiru ilma gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos kan simatee mana isaatti wajjin jiraachaa turedha. Eebbisaa hunda keenya wajjin haa ta'u. Magaalaa Daawit keessaa ba'e. Magaalaan Daawit eessa? Macaafni Saamu'eelis nutti hima. Seenaa Daawit gaafa nutti himu macaafi Saamu'eel inni jalqabaa boqonnaan 17 Daawit magaalaa Beetlehem keessaa akka ba'e nutti hima. Akka sila isinitti hime hundumtuu bakka dhalatutti galmaa'uu deemeera waan ta'eef Yoosefis galmee kanaaf sanyii mooticha Daawit keessaa waan tureef Galiilaadhaa mandara Naazreetitti ba'ee Yihuudaa keessaa Beetlehem mandara Daawit ga'ee jedha. Seeraan hordofaa. Tartiiba isaa nuu kaa'ee gaa abbaan keenya Luqaas. Mandara Daawit yookaan biyya Daawit Beetlehem ga'e. Biyya keessa jiraachaa ture ba'ee Beetlehem ga'e. Gaafa Beetlehemiin lakkoofsaaf deemu kophaa isaa hin deemne. Kan inni fudhatee jiru kan inni ishee eegu haadha keenya giiftii keenya dubaroo Maariyaamii fudhatee deeme. Lakkoofsi kun wanta hedduutti hiikamuu danda'a. Inni tokkoffaa barri sun akka xumuramu Waaqayyo lakkoofsa bara jireenya gargar saaquudhaaf dhufeeti. Inni dhalatu suni mucaan suni mootii bara baraati. Mootii akkamiiti? Mootii bara baraati. Mucaan nuu kan nameera jedhe abbaan keenya qulqullichi Isaayyaas raajii isaa Isaayyaas macaafa raajii Isaayyaas irratti Isaayyaas gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos
dhalachuu isaa akkas jedhee dubbata. Macaafa raajicha Isaayyaas boqonnaa 9 irraa mucaan nuuf laatameera, daa'immis nuu kennameera, mucaan nuuf dhalateera, daa'immis nuu kennameera, innis abbaa nageenyaa jedhama, aangoonis gateettii isaa irraa hangafa nageenyaa ta'ee nuu kennameera jedhee raajii dubbateera. Mucaan dhalatu sun guyyaadhuma dhalatu hangafa nageenyaati. Hunda duras nageenyaan kan turedha. Guyyaadhuma dhalatu sana mootii jedhamee waamama. Maal jedhamee waamama? Mootiin jedhamee inni waamamu Kiristoos immoo addunyaa bakka lamatti hira. Mootonni hedduun biyya lafaa kana irratti dhalataniiru. Lakkoofsuma kaleessa ture lakkoofsisan. Mootonni hedduun harmoolii isaanii irraa biyya lafaa kana irratti dhalataniiru. Adeemsuma kaleessa ture adeemsisan. Iyyasuus Kiristoos gaafa dhalate garuu bara bakka lamatti nuu hiike. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Bara bakka lamatti nuu hiike. Bara abaarsaa, bara araaraatti nuu geeddare. Lakkoofsa araarsaa nuu xumuree, lakkoofsa abaarsaa nuu xumuree, lakkoofsa araaraa nuu jalqabe. Dhaloota Kiristoos dura, dhaloota Kiristoos booda jennee bara araaraa akka lakkoofnuuf, bara dhiifamaa akka lakkoofnuuf nu gargaare. Addunyaa irratti warri dhalatan guyyaa miti sa'aatii geeddaruu hin dandeenye. Sa'aatii miti daqiiqaa geeddaruu hin dandeenye. Daqiiqaa miti maayikiroo sekondii tokko geeddaruu hin dandeenye. Iyyasuus Kiristoos bara nuu geeddare. Wanti garaa keenya laphee keenya keessa seenuu qabu dhalachuu isaatiin barri nuu geeddarameera. Barri haaraan nuu kennameera. Aangoon mucummaa nuu kennameera. Bara dhiifamaa lakkoofneerra. Bara jaalalaa tokko jennee jalqabneerra. Barri jibbaa, barri du'aa xumurameera jenneerra. Bara jibbaa, bara du'aa, bara dukkanaa inni nuu xumure. Dhalachuu isaatiin bara jaalalaa, bara araaraa tokko jennee akka lakkoofnu kan nu gargaare. Ilmi dubaroo Maariyaam Iyyasuus Kiristoos galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Irra deebinee galateeffannaa galanni isaaf haa ta'u. Egaan Yoosef haadha keenya, giiftii keenya Maariyaamii wajjin lakkoofsaaf yookaan akka sila dhaggeeffachaa turre lakkaa'amuudhaaf yeroo deemu qulqulluu Luqaasitti nuu deebisee akkas nuun jedha. Kaadhimaa isaa Maariyaamii wajjin caafamuudhaaf dhaqee isheen immoo ulfa turteedha. Sirriidhumaan ishee immoo gadameessa ishee keessa kan bulee jiru Waaqa bara baraati. Kan isheen garaatti nuu baattee jirtu kan samiin baachuu hin dandeenye. Kan ishee keessatti mul'atee jiru kan foon ishee irraa foon nuu fudhatee jiru. Kan lubbuu ishee irraa lubbuu nuu fudhatee jiru. Kan qaama addaa uffatee gadameessa ishee keessa nuu bulee jiru ijaan argamuu isa hin dandeenye. Isa murtaa'uu hin dandeenye. Isa addunyaa hundumaa harka isaa irratti baatu Maariyaamaati keenya gadameessatti nuu baattee lakkoofsaaf deemteedha. Meelil jedhaa ishees nuu galateeffadhaa. Ulfinni isheef haa ta'u. Addunyaan arguu kan hin dandeenye isheet arge. Waa'ee Iyyasuus kana Maariyaam gararraa kan dhugaa ba'u addunyaatti hin jiru. Ergamoonni fagootti kan ilaalan isheen gadameessa isheetti baatte. Raajonni waa'ee isaa fagootti kan dubbatan isheen harma ishee hoosiste. Qulqulloonni fagootti amananii kan isaaf qulqullummaa hojjetan, kan isaaf ari'ataman, kan isaaf jibbaman kana isheen dugda isheetti baattattee ari'amte. Kan amma Maariyaam nu barsiise hin jiru Iyyasuusiin. Kan amma ishee nutti hime hin jiru. Nuu baatte gadameessa isheetti. Isaa booda'oo lakkaa'amuu dhaqxe isheenis. Magaalaa biyya abbaa isheetti biyya Daawit deemte. Waaqayyo suga kee jaallateera. Mee yaa mucaa koo gurra kee gara kootti qabedee akkuma inni faarfate. Kan ishee jaallate ishee irra buleera waan ta'eef lakkoofsa kanaaf gaafa gara sana deemtu sagaleen akkas jedhu hin mul'ata. Beetelehem utuu jiranii yeroo Maariyaam itti deessu ga'ee jedha. Yeroo lakkoofsaa sanatti utuu Beetelehem jiranii yeroon Maariyaam itti isa deessu hin ga'e. Hubadhaa kuni raajiidha. Kuni maal isiniin jedhee? Kuni raajii guddaadha. Waaqayyo waa dubbateera waa'ee Beetelehem. Yeroon itti seenaa Beetelehem geeddaru akka inni dhufu Waaqayyo dubbateera. Afaan raajicha Milkiyaas irra bulee macaafa raajicha Milkiyaas boqonnaa 5 irratti sagalee Waaqayyoo akkas jedhamee kan dubbatame. Raajiin sunis xumuramuun dirqama waan ta'eef
sagaleen kun boqonnaa 5 lakkoofsa 2 irraa jalqabee akkas nuun jedha. Ati immoo yaa mandara Beetliheem Efraataa mandaroota Yihuudaa warra gurguddoota keessaa ati ishee xinnoodhaa jedhe. Ati ishee kamidha? Magaalaa bebbeekamoodha jedhaman keessaa, magaalaa hawwattoota jedhaman keessaa, magaalaa gurguddoodha jedhaman keessaa isaan keessatti hin ramadamtu. Ati ishee xiqqoodha jedha matsaafni. Kitaabni qulqulluun hafuurri Waaqayyoo arraba raajii kanarra taa'ee ati ishee xiqqoodha jedha. Magaalaan sun haa xiqqattu malee wanti guddaan garuu magaalaa sana keessatti hin hojjetama. Israa'eliin kan mo'u tokko si keessaa anaaf ni ba'a jedha. Mee jedhame Israa'eliin kan mo'u tokko si keessaa ni ba'a. Beetlihemiif kan dubbatamedha kun. Magaalattii dukkanooftu sanaaf kan dubbatame. Magaalattii dagatamtu sanaaf kan dubbatame. Israa'eliin kan mo'u tokko si keessaa anaaf ni ba'a jedhe Waaqayyo. Anaaf ni ba'a. Kan mo'u Israa'eliin kan injifatu, Israa'eliin kan bitu, jibbaan osoo hin taane jaalalaan kan mo'u, abaarsaan osoo hin taane eebbaan kan mo'u, bibittinneessee osoo hin taane sassaabee kan mo'u. Beetliheem keessaa kan nuu ba'e Iyyasuus Kiristoos jaalala isaatiin mootummaa abbaa isaatti nu sassaabee galanni isaaf haa ta'u. Akkasittiin anaaf kan mo'u jedhe Waaqayyo. Si keessaa ni ba'a. Hundeen isaa si keessaa ba'uuf jirus kan inni bara durii Israa'elitti hin deebi'u. Inni mo'u sun jabaatee hin dhaabata. Humna Waaqayyootiin ulfina Waaqayyoo gooftaa isaatiinis isaan hin tiksa. Guddinni isaa hamma andara lafaatti hin beekama. Warri tika isaa jala jiranis nagaatti hin jiraatu jedhe. Tiksee guddaa ta'a. Tika isaa jala warri jiraatan Beetliheem keessaa isa ba'u sana tika isaa keessa kan jiraatan nagaadhaan ba'anii galu jedhe. Tiksee gaarii naa ta'a. Achi keessaa naa ba'a. Amma inni gooftaan sun waaqni sun inni Beetliheem keessaa naa ba'a jedhame sun yeroo lakkoofsaa sana irratti raajiin kun dubbatamee ture waan ta'eef, raajiin kun haasa'amee galmaa'ee ture waan ta'eef, raajii dubbatame kana ofii isaati karoora isaa karoorse kana utuu galmeen kun hin jalqabamin Yihudaatti dhalachuu hin danda'a ture. Utuu kottaa galmaan jedhamin magaalaa biraattis dhalachuu hin danda'a ture. Dhuguma tikseen araaraa inni karaa gaarii irra nu tiksu, inni addunyaa hundumaa mo'u Beetliheem keessaa akka ba'u raajii dubbatee waan tureef raajii kana xumuruuf utuu isheen Beetliheem jirtu yeroo Maariyaamitti deessu hin ga'ee jedha. Galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Kan dubbate kan raawwatu. Waaqayyo kun dubbii afaan isaatii kan dubbatu. Isa dubbate immoo kan raawwatu. Waan hin raawwanne hin dubbatu Waaqayyo. Anaaf isiniifis waan gaarii nuu dubbateera. Isa akka nuu raawwatu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Maal nuu dubbate seetan? Garbichummaa keessa kan seenne, dhiqannee kan xuroofne, bilisoomnee birmaduu baanee kan waanjootti qabamne, suusii adda addaan kan qabamne, jibba adda addaan kan qabamne, har'as maal nuun jedhe seetan? Isin ba'aan kan isinitti ulfaate kottaa jedhee dubbate. Isa dubbatu kan ammoo maa jedhee raawwate? Isinirraan salphisaa jedhe. Ba'aa keessan isinirraan maal godha? Jedha isinirraan maal godha? Amala isaatti Waaqayyo ba'aanni namarraan salphisne, cubbuunni namaan dhiisne gon kan jiru. Kanaafuu har'as Beetliheem keessaa naa baa'annee inni dubbatame sun barri lakkaa'ame. Beetliheem keessaa namoonni baay'een ba'aniiru. Kan sila isinitti hime Israa'eliin waggaa 40 kan bite Daawit Beetliheem keessaa dhalate. Garuu Beetliheem irraa darbee addunyaa irratti seenaa guddaa hojjeteera hin hojjenne. Beetliheem gaaddidduu ishee Daawitiin haa mul'atu malee Iyyasuus Kiristoosiin immoo ulfinni ishee mul'ateera. Galanniif ulfinni isaaf haa ta'u. Seenaa bakka sanaa kan geeddare seenaa tokkoon tokkoon keenyaa nuuf haa geeddaru. Dhalachuu isaa keessatti seenaa geeddaramaatu barbaachisa. Dhalachuu isaa yeroo yaadannu sagalee isaatiif amanamaa ta'uu isaa hubachuutu barbaachisa. Egaa Beetliheem sanatti yeroon itti Maariyaam deessu ni ga'ee jedha. Hangafa ilma ishee ni deesse. Lafa bultii kara deemtuutti iddoo hin arganne waan ta'eef wayyaa itti marte siree horiin keessaa nyaatu irra ciibsiteedha. Asirratti akka soominni isaa kan nutti mul'atu. Akka ijoollee warra badhaadhotaa hospitaala beekamaatti mini kan inni nuu dhalate.
Gaafa dhalatesi uffata ho'a harkisu. Nyaata madaalawaa. Gargaarsa namaa isan barbaachisne. Iyyesuusiin Maariyaamii malee kan beeku hin jiru isiniin jedheera. Gaafa deessu ciniinsuu malee, gaafa deessu rakkina malee, gaafa deessu dhukkuba malee nuu deesse. Namni tokko harka isaa ol kaasee ishee gargaaruu hin dandeenye. Warri yaalanan kan akka Solomee faallee waaqummaa isaarraan kan ka'e yeroo gadameessa garaa Maariyaam qabanii ishee gargaaruuf ka'an harki isaanii hin gubateedha. Kan ishee dandeessise hafuura qulqulluudha. Gaafa dhalatu akka mucaa hiyyeessaatti nuu dhalate. Gaafa dhalatu bakka namni dhalatutti nuu hin dhalanne. Hundumti keenya siree irraa yookaan bakki ciisichaa nuu madaalamee, uffanni haaraan nuu afamee, nyaatni nuti jalqaba erga dhalannee nyaannu nuu qophaa'eeti kan dhalanne hundi keenya. Kan isaa garuu akkasumini bakka horiin dhidhiittee bultutti achitti nuu dhalate. Gad of qabummaan hammana ga'u eenyu bira hin jiru. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Gad of qabummaa isaa kana Maariyaam nuu barsiisuuf barachaa turte jechaadhaati keenya. Dhalachuu isaa keessatti, seenaa fayyisuu isaa keessatti, hojii fayyisuu Waaqayyoo keessatti shoora guddaa kan qabdu haadha keenyadha. Araarsummaan ishee nu wajjin haa jiraatu. Ilma ishee hangafaa sana achumatti ni deesseedha. Dukkana ture waan ta'eef yeroo dukkanaa ilma ishee nuu deessu ifti guddaan Beetlehem keessatti ni mul'ateedha. Galanni ulfinni ifa guddaa kanaaf haa ta'u. Ifi guddaan sun gaafa mul'atutti Beetlehem bakka horiin ciisu, bakka horiin kufu, bakka horiin bulu, bakka horiin dhiitu, bakka gadaanaa sana anaaf isin hidhee nuuf simateera waan ta'eef gaafa inni dhalatu hojii jalqabe Beetlehem keessatti. Maal ta'e yoo jettan sugi Beetlehem, surraan Beetlehem, fooliin Beetlehem, mul'inni Beetlehem hin mul'ate. Namoonni iddoo gaarii jirreedhaan rafanii jiru, dukkana keessa jiru. Namoonni tikfattoonni ta'an immoo kophaa isaanii fagoo dhaabatanii turan. Fagoo dhaabatanii Beetlehemiidhaa ifa argan kan immoo hin ajaa'ibsiifataniidha. Har'a Beetlehem keessaa ifa akkamiitu nuu mul'achaa jira. Har'a Beetlehem keessaa suga maalii, foolii gaarii maaliitu funyaan keenyatti dhufaa jira. Ifa argineen beekne argine, foolii argineen beekne argineedhanii yeroo isaan ajaa'ibsiifatan, yeroo isaan dinqisiifatan akka inni dubaroo Maariyaam irraa dhalatu dhufee ji'a ja'affaatti dubaroo Maariyaamitti kan dubbate qulqullichi Gabri'eel warra tikfattoota sanaaf isaan gidduu dhaabatee wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 11 ka'ee sagalee jiru sagalee misiraachoo dubbate. Sagalee gammachuu dubbate. Oduu bara baraa isaanitti mee oduu gaarii maal jedheeniree har'a jedheen yoomi har'a ifti isin argitan sun har'a magaalaa Daawit biyya Daawit sila isinitti meera Beetlehemitti fayyisaa kan ta'e Kiristoos inni hunduma keessaniif isiniif dhalateera jedhe. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Addunyaadhumaaf isa dhukkubsate fayyisuuf dhalateera. Raajiin raajotaa golobameera. Kunoo durbi durbummaa isheetiin ni ulfoofti. Macaafa raajicha Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 irraa jalqabdanii gaafa dubbistan ilaa Waaqayyo gooftaan maccaa innumtuu mallattoo isinii laataa. Mallattoo eenyutu isinii laata? Gooftaan maccaa Waaqayyo inni ofuma isaatii mallattoo isinii laata. Durbi durbummaa isheetiin ni ulfoofti. Kun addunyaa irratti ta'ee hin beeku. Dubaroo Maariyaam hamma isheen biyya lafaa irratti dhuftutti namni kennaa kana argate jiru. Durbi durbummaa isheetiin ni ulfoofti. Bifa saayinsawaadhaan akka tasaa durbi durbummaa isheetiin yoo ulfoofti durbummaa isheetiin jiraattee da'uu garuu hin dandeessu. Inni kun garuu adda. Durbummaa isheetiin isa ulfoofte mucaa ishee ni deessi. Ilma ishee sana utuu hin ulfaa'in durba turte. Yeroo ulfooftus durba turte. Yeroo deessus durba turte. Erga deessee booda balbala Hisqeel arge haati keenya giftiin keenya dubaroo Maariyaam bara baraan durbadha. Ililjanaa galateeffadhaafi. Raajichi Hisqeel fagootti balbala ishee argedha isheen. Mootiin moototaa gara isheetti gaafa ol seenu utuu hin banin ol seeneedha. Utuu maal hin godhin? Balbala sana utuu hin banin ol seene. Isaa boodoo gadi ba'e utuu hin cufin gadi ba'e.
utuu hin banin ol seeneedha. Kana nu barsiisti bataskaanni keenya kiristaanota ulfinni haadha keenya bal'inaan keessatti dubbatama waa'ee dhalachuu gooftaa keenyaa keessatti. Shoorri ishee ga'een ishee hedduu lallabama waa'ee dhalachuu gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos keessatti. Durbummaadhaan isa deessu mucaa ishee kana Amaanu'eel jettee waamteedha. Eenyu jettee waamte? Eenyu maqaan isaa? Mee Amaanu'eel jedha hundi keessan eenyu maqaan isaa? Amaanu'eel jechuudha. Amaanu'eel jechuun immoo Waaqayyotu nu wajjin ta'e jechaadha. Nu wajjin ta'e kana namoonni baay'een ittiin dogoggoru. Nu faana ta'e nu bira dhaabate nu fuuldura durse isa kana qofa mini. Waaqayyo qaama keenya uffate jechuudha. Galanni fi ulfinni isaaf haa ta'u. Ilil jedhaa galateeffadhaanii foon keenya. Amaanu'eel Waaqayyo nurra bule jechuudha. Foon keenya isa salphataa kana kabajaaf uume jechaadha. Kabajaaf uffate. Isa nuti ittiin cubbuu hojjennu akka ittiin gaarummaa hojjennuuf nu uffate. Isa nuti ittiin arraba keenyaan sobnu akka ittiin dhugaa dubbannuuf qaama keenya nu fudhate. Qaama keenya hawwate. Akkeenya ergamootaa fakkeenya ergamootaa hin uffanne jedhamee barreeffameera. Qaama mucaa namaa uffate. Waaqayyo nama ta'e namni Waaqayyoon ta'e. Inni salphatee ture kabajatti geeddarame. Waaqayyo inni mul'anne jaalala mucaa namaaf qabu ibsuuf jecha hin mul'ate foon mucaa namaa uffate. Kansaa kan ta'e nuu kennuuf keenya kan ta'e fudhate. Mootummaa isaa nuu laachuuf bifa waaqummaa isaatiirraa sagalee abdiitiin akka hirannuuf waaqummaa isaarraa nuu hiruuf foon keenyarraa hirmaate. Galanni fi ulfinni isaaf haa ta'u. Mee haa galateeffannu Waaqa kana hammana kan ol nu qabe. Hammana kan nu kabaje, hammana kan nu jaallate. Namni Waaqayyoon duratti gatiin guddaan kan isaaf kaffalamedha. Gatiin akkamii? Gatii guddaan kan isaaf kaffalamedha. Eenyummaan namaa, gatiin namaa kan isaaf galee gatii namaaf kaffale Waaqayyoon qofadha. Har'a baay'een keenya namni gatii inni qabu hin beeknu. Yoo kufe nu gaddisiisu, yoo dhukkubsate nu gaddisiisu, yoo bade yoo manca'e yoo bittannaa'e nu gaddisiisu. Dhugaatti garuu baduu mucaa namaa kan hin barbaanne. Maal jechaa ture Waaqayyo? Maaliif duutu jechaa ture. Maaliif maal taatu? Maaliif duutu ani du'a warra du'anii hin barbaadu ooti jedhe. Jechuusaa immoo akkasitti dhageenye. Qoricha inni ta'e Kiristoos isiniif dhalateera. Addunyaaf dhalateera. Warra abdii kutaniif dhalateera. Warra cubbuu keessa jiraniif cubbuu keessaa waamee jiraachisuuf dhalateera. Maal ta'eera? Kana qulqulluu Gabri'eeltu dubbate kiristaanotaa. Dhalachuusaa Beetlehem keessatti gaafa kana arginu isaan kun isiniif dhalateera yeroo jedhaman callisaniinuma achi hin teenye. Callisaniinuma maanni oduun kun hin jenne. Dubbiin kun dubbii guddaa ture waan ta'eef dubbiin kun misiraachoon kun misiraachoo bara baraadha waan ta'eef horii tiksan dhiisanii gara Beetlehemitti siqan. Gara Beetlehem dhufanii ifa sanarraa hirmaatan. Ifa sanarraa gaafa hirmaatanoo maal godhan yoo jettan Waaqayyoon galateeffatan. Eenyuun galateeffatanii? Waaqayyoof galanni samii irratti isaaf haa ta'u jedhan. Galanni samii irratti eenyuuf haa ta'u? Agartanii Beetlehem keessa inni ciisee jiru sun, inni carqiidhaan nu maramee jiru sun, daa'imni Beetlehem sun, inni Maariyaam irraa dhalate sun, dhufee Maariyaam irraa dhalachuu isaatiin, Beetlehem keessa ciisuu isaatiin, argamuu isaatiin gubbaa teessoo isaarraa hin dhabamne. Ilil jalaa galateeffadhaanii. Samiis lafas guuteera. Samiis kan guutee jiru, lafas kan guutee jiru isadha. Jarreen akkasitti galateeffatan. Namoonni baay'een Kiristoos samii irraa gadi bu'e yeroo jedhamu waan gubbaa teessoo isaarra hin jirre isaanitti fakkaata. Kiristoos samii irraa gadi bu'e qaamaan dhufe jechuun gubbaa samii irra hin jiru jechuu miti. Kanaaf isaan gaafa galateeffatan galanni Waaqayyoof samii irratti jedhan. Galanni eenyuuf samii irratti? Mucaa namaatiif immoo dhaloota Addaamiif immoo nagaan ta'eera jedhani. Galanni ulfinni nagaa sanuu laateef haa ta'u. Bukkee isaanii kan jiru, isaan cina kan jiru, Beetlehem keessa ciisee kan jiru abbaa nageenyaa, hangafa nageenyaa isa jedhame daa'imichadha. Kiristaanota dhalachuunsaa nageenyi akka nu wajjin ta'e, nageenyi akka nu ta'e nuuf ibsuufi. Nageenya qabaachuu qabna baay'een keenya. Ofuma keenyaa wajjin nagaa qabaachuu qabna. Maatiidhuma keenyaa wajjin nagaa qabaachuu qabna. Iji keenya gurra keenyaa wajjin nagaa qabaachuu qabna. Nagaan kan fagoodhaaf hin miti kan ofii keenyaa eeggannee barbaannee qabannudha. Waaqayyo nagaa nuuf haa baay'isu. Kanaafuu maal jedhan nagaan immoo mucaa namaa gidduutti ta'eera.
mucaan namaa waaqayyo irraa gargar ba'uu isaarraan kan ka'e waaqayyo wajjin miti obboleessa isaa wajjin miti bineensota bineeldota wajjin miti ofuma isaa wajjinuu nagaan qabu ture Addaam. Mucaan namaa waaqayyo irraa fagaatee nagaa isa kam argata? Abboommii isaa dhiisee deemee nagaa isa kam argata? Ana malee waan tokko gochuu hin dandeessan waaqa jedheera waaqni nuu dhalate. Yoo nagaas eenyu wajjin ta'a? Yoo eebbaas eenyu wajjin ta'a yoo jettan waaqayyo wajjin qofadha. Waaqayyo irraa addan baanu. Waaqayyo irraa addan bayinaa. Namni waaqayyo irraa adda ba'u inni jalqabaa nagaan qabu. Ergamoonni samiirraa gadi bu'anii samiirraa gadi siqanii hojii waaqayyo kana ajaa'ibsiifatanii waggaa 5,500 waaqayyo irraa fagaatanii dhiifama namoota irraa fagaatanii kan turan ergamoonni ifa uffatanii qulqulluu Gabri'eeliidhaan dursamanii isaanis namoota wajjin nagaan namootaaf haa ta'u jedhani galanni ulfinni waaqaaf haa ta'u waaqayyoof galanni haa ta'u jedhani dhalachuu isaatiin nama ta'uu isaatiin ergamoonniif namoonni walii wajjin galateeffataman. Namaaf ergamoonni gaafuma uumaman iyyuu hojii tokkoof uumaman. Hojii meeqaaf uumamanii? Mucaan namaas galateeffatee waaqummaa isaa fudhatee ulfina isaa kabaja isaa dhaga'ee argachuutti dhabuutti gammaduutti gadduutti waaqayyoon galateeffachuuf uumame. Eenyuun galateeffachuuf? Hedduu waaqayyo kan nurraa barbaadu isa kana. Mee galateeffachuu waaqayyoon yoo guutes galateeffachuu yeroo baay'ee gaafa guutu irraanfannee gaafa irratti fiigna. Yeroo baay'ee gaafa gammachuu dhiisnee gaafa gaddaatti fiigna. Uumamni warri uumaman kan biraan isaanis galateeffatan malee kan galatoodhaaf uumaman garuu mucaa namaati yeroo jalqabaatiif ergamoota yeroo jalqabaatiif waggaa 5,500 guutuu garuu walii wajjin galateeffachuun isaanirraa fagaatee ture. Wal cina dhaabatanii galatoo waaqayyoo dubbachuun isaanirraa fagaatee ture. Har'a garuu wal bira dhaabatanii ergamoonni samiirraa gadi siqanii mucaan namaa salphinarraa kabajatti ol ba'ee nagaa waaqayyoof haa ta'u. Gaafa barumsa keenya golomnu inni nuu dhalate inni carqiin nuu marame dhalachuu isaatiin namoonni fi ergamoonni kan walitti siqan kan isa galateeffatan kan nagaa dubbatan afaan isaanii kan gammachuu dubbate ilkaan isaanii kan kolfaan guute maaltu taanaani yoo jettan hojiin seexanaa diigamnaani. Hojiin eenyu diigamnaani? Jara hojiin eenyu diigamnaani? Hojiin seexanaa tokko maali yoo jettan du'adha. Du'i diigamnaan. Hojiin seexanaa amantii dhabuu amantiirraa adda ba'uudha. Inni diigamnaan natti amanaa jedhee dhufee gaafa nama ta'u anatti amanaa abbaa kootti amanaa mana abbaa kootii keessa iddoo bal'aatu jira. Iddoo akkamiitu jira? Iddoo bal'aa bakka bal'aa nuu qophaa'e sana kan nuti dhaallu kan nuti argannu amantiidhaan yoo jabaannedha. Amantii diiyaabiloos mucaa namaa keessaa amantii fudhatee ture. Diiyaabiloos mucaa namaa keessaa kasoomina fudhatee ture. Diiyaabiloos mucaa namaa keessaa abdii fudhatee ture. Kun hundumtuu hojii diiyaabiloos turan. Hojii dukkanaa diiyaabiloos. Hojii dukkanaa du'aa diiyaabiloos nutti fide nurraa diiguudhaaf, nurraa barbadeessuudhaaf, nuu huballeessuudhaaf ilmi waaqayyoo hojii seexanaa diiguudhaaf hin mul'ate jedha. Hojii eenyu diiguudhaaf? Ilil jaraa galateeffadhaanii. Egaa anaaf isinis hojii diiyaabiloos isa diigame sana diigne hojii diiyaabiloos isa shaarame sana shaarree ilmi waaqayyoo isa nutti agarsiise isa nuu laate isa nuu abboomame akka jiraannu waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Yeroo lallabaa wangeelaatti kan nu wajjin ture waaqni abboota keenya maqaa isaa kan galateeffame haa ta'u. Kan galateeffame haa ta'u. Barsiisaa keenyaaf waaqayyo gooftaan sagalee jireenya nuuf haa dhageessisu. Mootummaa isaatti mirga isaa nuuf haa dhaabu. Waaqayyo gooftaa ilil jala galateeffadhaa. Kanatti aansuudhaan hundi keenya iyyuu bakkuma jirrutti ililleedhaan harka rukutuudhaan faaruu tokko wajjin faarfannaa. Dhalachuun kee nuuf ta'e fayyina jennee faarfannaa akka faarfannuuf eeyyamaa waaqayyo nuuf haa ta'u. Dhalachuun kee nuuf ta'ee fayyina. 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 Dhalachuun kee nuuf ta'ee fayyina. Nuuf ta'ee fayyina. Nuuf ta'ee fayyina.
dhalachuun kee nuuf taa'ee fayyina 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 dhalachuun kee nuuf taa'ee fayyina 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 dhalachuun kee nuuf taa'ee fayyina. Maqaa Waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u. Dhalachuu isaatiin du'arraa kan nu fayyise maqaa isaa kan ulfaate kan galateeffame nuuf haa ta'u. Abbaan keenya abbaa Giyoorgis isaan gaasichaa akkas jedhu waa'ee dhaloota gooftaati. Yaa gooftaa guyyaa ati dhalatte jedhan hiddi fannoo keetii ni biqilee hiddi muka badii ni barbadaa'e hiddi jirmi fannoo keetii immoo ni biqilee dhalachuu keetiin warri nama fannisan ni badanii luboonni immoo ni baay'atanii jedha. Warri fannoo gooftaatiin si'aa'ee kun namaan jedhan isaan ni baay'atan warri immoo nama fannisan immoo ni badanii jedha waan ta'eedhaaf Waaqayyo gooftaan dhalachuu isaatiin luboonni akka baay'atan godhee waltajjii irratti kan laallu amma nuti carraa qabna abbootii carraati keessumaa abboota baay'ee jaallannu lallaboota baay'ee jaallannu tajaajiltoota baay'ee jaallannu of gidduutti argannee as biyyaa yookaan kutaa lallaba Jimmaa magaalaa Jimmaa mana kiristaanaa Tulluu Mo'aa Fayyisaa addunyaatti argamna ayyaana kanarratti abboonni baay'een argamaniiru isaan gorsa nuuf laatu isaan nu barsiisu isaan qajeelfama nuuf laatu kallattiidhumaan amma gara sanatti dabarraa jalqaba irratti kan affeerrannu abbaa baay'ee jaallannu kan fagootti ilaallu fagootti ilaallee garuu kallattiin keenya sochootuuf ilmaan namaa mana kiristaanaarraa maaliif fagaatan jechuudhaan kan dubbatan kan boo'an kan dubbachiisan kan boochisan baay'ee kan isaan jaallan guyyaarraa nu wajjin kan argaman abbaa keenya kabajamoo liqaa'ilaaf qasiis Balaayii Mokonnin mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti hojii geggeessaa itti aanaa mana lubummaa waliigalaa kan ta'an waa'ee tajaajila keenyaa waa'ee jireenya hafuuraa keenyaa ayyaana kanaa wajjin wal qabsiisuudhaaf ergaa nuuf dabarsuu nu gorsuu nu barsiisuu kallattiidhumaan gara isaaniitti sin dabarsa. Kabajamtoota ulfaattoota tajaajiltoota luboota akkasumas faarfattoota wangeelaa hundaa ol immoo warri dhaloota ayyaana dhaloota gooftaa Yesuus Kiristoos kabajuuf asitti magaalaa Jimmaa Bataskaana Fayyisaa addunyaa teessoo hangafoota Phaaphaasii kan argamtan Waaqna keenyaaf akka akkanatti kabajnu nu hayyameef galanni isaaf haa ta'u. Isiniifillee hunda keenyaaf ulfinni bara baraa nuuf haa ta'u. Guyyaan kun guyyaa araaraa guyyaa tokkummaa waggoota 5,500 namnii fi Waaqni adda bahee ture. Ergamoonni fi namni adda bahee ture. Guyyaa har'aa warri akka diinatitti wallaalu ergamoonni kan akka Gabreelii kan akka Mikaa'elaatii fi dhalli namaa adda fagaatanii turan. Dhalli namaa kan uumameef akkuma kanaan dura abboonni obboleeyyan barsiisan Waaqa wajjin jiraatee gammadee mootummaa Waaqayyoo dhaaluuf isa immoo yeroo hundumaa qulqulluu ta'uu amanee tooyi galateeffachuuf namni an uumameef Waaqa galateeffatee gammachuudha wajjin jiraachuuf. Dogongora hojjetameen waggoota 5,500 namni bakka kabajaaf ulfina isaa kennameef bakka isa gannat jennee waamnu kanarraa ari'ame achuma akka jiraatu gammachuudhaan akka jiraatu ture.
badii hojjeteef dhalli namaa Addaam fi Hewaan badii hojjetaniif abbaan keenya fi haati teenya abbaan keenya Addaam haati teenya Hewaan badii uumaniif ajaja waaqa keenyaa waan maddiitti dhiisanii achi ari'aman jechuudha. Har'a asii waa hubannee bira dabarra. Anii fi isin warri kana dhaggeeffatu hundi mana keessan teechanii ajaja waaqa keenyaa jecha waaqa keenyaa gocha gaarii dhiisnee gocha yaraa gocha jecha seexanaa han dhageenyu hoo taane bakka gammachuuti keessaa bakka jaalalaa keessaa ari'amna jechuudha. Asii hubannee deemuu qabna. Bakka gammachuu bakka jaalalaa keessaa baanaa jechuudha. Inni biraa guyyaan har'aa gammachuu ani isa goosisu. Ergamoonni dhalli namaa eegaa gannati keessa ari'amee booda akkas keessa seenne halbee qabatee nama dhoorkaa ture seenuu hin dandeenye waggoota 5,500 booda garuu gaafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalatu halbee ittiin nama qalan achi gatee namnii fi ergamoonni erga tokko waaqaf samiif galata lafa kanaaf immoo nagaa jedhanii wajji faarfatan jechuudha. Kan kanaa olii gammachuu maaltu jira? Gammachuun kana caala hin jiru. Warri namni lama diina walitti ta'ee yoo araarame yoo nama gammachiisami. Sanii ol immoo namni Gabreelidha Mikaa'elaaf wal dhabee adda bahee waggoota kana hunda isaanii wajjin ergamtoota qulqulloota wajjiniin araaramee walammatee wajji faarfate. Gammachuun kana caala hin jiru. Gammachuun gooftaa Yesuus Kiristoos kana nuuf fide jechuudha. Ani wangeela duraan baranneerra ammanuma eegan dubbadhee booda ergaan ani dabarsuu barbaadu hordoftoonni OCN Oromiyaa Clergy Network hordoftoota baay'ee qabna. Amma ganaa jalqabbiidha ni babal'isna. Televizyinii keenya warri daawwatu nama amantii keenya hordofu alallee baay'ee jira. Yeroo hundumaa namoonni kanaan immoo manni amantii ortodoksii nun barsiisne jedhee tooy mana kana keessaa baay'ellee itti deebi'aa jira. Amma asitti ergaan dabarsuu barbaadu tokkoffaa karaa miidiyaa kanaatis ta'ee karaa biraatinis wanta mana amantii ortodoksii keessaa barbaadanii dhabdassan guutuudhaaf soqolannee halkanii guyyaa hojjechuuf abboota wajjin mari'annee qophoofnerra kana himuun barbaada. Halkanii guyyaa hojjennee jilbiiffannee dhiifama sin gaafannee kan sin gaddisiisnee kan isin gaddisiifnee yeroota baay'ee qabna. Yeroonni baay'een wangeelan baranne manni amantii kun wangeela nun barsiisne jedhee nama tokko lamaa miti. Wajjinan daaqonii taane nama 11 taane daaqonii taane. Nama 11 keessaa ortodoksii ta'ee han jiru nama lama. Qeesii han ta'e immoo ana qofa. Hundumtuu dhiisee deeme. Maali sababni? Nun barsiifne. Rakkoon tokko amma haasa'amuu hin jirre hin barbaanne jira. Kanaaf ergaan ani dabarsuu barbaadu namni hordofuu qabna, mana keenyatti deebi'uu qabna, eenyifuu gadhiisnee deemuu miti, gootummaasii miti qayee gadhiisanii deemuu, qayee abbaa ofii haadha ofii. Hafuura qulqulluu gadaames hafuura qulqulluutirraan keessatti dhalanne asitti dhiisnee deemuu qabna. Kanaaf deebinee wanta irratti akka guunnu nu gaafachuu qabdanii jechuun barbaada. Inni biraa godinni yookaan immoo manni lubummaa godina Jimmaa eebbifamoo hangafoota Phaaphaasii Abuna Isxifaanos galateeffachuun barbaada. Faaraan naannoon kun akkuma beektanii hordoftoonni amantaa kanaa baay'eedha jechuu hin danda'amu. Garuu tajaajila barbaachisaa ta'e kennaa jiru. Kuni godinaalee hundumatti biyya lallabaa hundatti hojjetamuu qaba. Abboonni dhaggeeffatan hundi yoo gumiin qophaa'u gubaa'ee jechuudha. Yoo uummanni ijoolleen maatiin bataskaanaa maatiin waaqayyoo bakka tokkotti bataskaanatti walitti qabamu abboonni jidduutti argamuu qaba.
jedduutti argamee taa'ee jedduu sirreessuu barsiisuu qaba. Nuyi hir'inni tokkichi kana ture inni haqamuu qaba akka abbaa keenya Abuna Istifaanos kana jechuudha. Inni biraa barattoonni yuunivarsiitii hundumaa akka haara'aatitti eebbifamoo abbaan keenya Abuna Saawiroos koree akka haara'aatitti hundeessaniiru. Koree gartummaa ala ta'e kanaan dura waldiddaa koree jedduu jiru san gara lachuu warra wal dhiibu dhiisanii gartummaa ala warra ta'e hundumaafuu walqixa tajaajiluu danda'an waraqaa ragaas kennaniiru. Xalayaa ittiin angoo ittiin kana qindeessuu danda'anis kennaniifiru. Isaan immoo qulqulluu sinodoosititu isa qaamii sinodoosii jedhamuun bakka bu'aniiti ofuma qofaaf miti. Bakka bu'anii gaafa qulqulluu sinodoosii barreessaa turan bakka bu'an. Kanaafuu asumaan ergaan dabarsuu barbaadu ijoolleen yuunivarsiitii jirtan, haayiskuulii jirtan hundi namni afaan Oromoo dhageechan ijoollee yuunivarsiitii jiru abbaan kan kennameef sinodoosiidhaan Abuna Saawiroosi. Kan akka hubattan hin barbaada. Egaa nuti amma tajaajiluudhaaf qophiitti jirra. Kan biraa ergaan darbuu qabu asii nama baay'ee dhaggeeffataa waa'ee mana lubummaa nuti mana lubummaa aanaa kan biraa hundeessuuf hin turre hanuma jiru kanarratti tajaajila quubsaa kenninaa irratti abboomnadha. Inni biraa hagara sibkatii yookaan immoo mana lubummaa godina hanbiraa hundeessinaa odoon ta'in hanjiru kana cimsine abboonni halkanii guyyaa akka hojjetu sossoosuu barbaanneeti. Inni biraa han hundeessuu barbaanne sadarkaa naannootitti biiroodha. Isaaf immoo qulqulluu sinodoosiin miilaan wanni murteesse maalan jedhuudha. Koreen akka haara'aatitti koreen mana lubummaa Oromiyaatiif dhaabbate kun akkuma jirutti ta'e namoonni biraatis immoo namni afaan biraa dubbatu afaan Amaaratis afaan Tigreetis dubbatu isinitti makamee erga tokko qopheessaa dhiyeessaa nuun jedhanii kanaaf nu hundeessaniiru. Kunis injifannoo caalu nu'iif dhugaa dubbachuuf wanni kiliir ta'uu qabu ifa ta'uu qabu hamma barbaanne ol arganne inni maal jechuudha. Tokko tajaajilli afaan kanaan uummataaf kennamuu qaba, bakki kennamuufii qaba, bajanni ramadamuufii qaba. Kanaaf immoo isinumtuu hoogganaa jedhan. Sababa kanaan namni lama koree keenya keessaa lallaba wangeelaa mana lubummaa waliigalaatitti namni tokko immoo abbaan tokko immoo liqaawwanti gubaa'ee keessatti amma hannufee itti fufuudhaa deemnu karaa gubbaarra jiru immoo aanaa fi godinaalerrattis wajjin taanee akka ammasitti akka godina Jimmaatitti wal taatanii wajjiniin koreen keenya fi hojii adeemsisaan godinaatis galateeffachuun barbaada. Asumaan asitti nagaa malee lolli hin jiru, tokkummaa malee garaagartummaan hin jiru. Nuti dallaa jala deemnee oduu odeessuunis daggala keessa deemus homaan hin dandeenyus. Namni duraanis hoogganuu qabnaadha. Hooggansa aangoo barbaannee odoon ta'in nuti hoogganuu qabaadha nuuf kennan. Kan kana jennuuf immoo waan biraatiif miti. Ammas gufuun hin jiru jechuu miti. Gufiin jiraachuu danda'a. Kanaafuu manni lubummaa hojii jalqabe wanni addaan kutan jiru. Televezyiiniin OCN ormaaf kenname abaluuf kenname warri jedhu jira. Namiifuun kennamne. Kaayyoo jalqabe akka kanaan dura otoon ta'in isa caalaa itti fufa. Bakki isaatis achuma Finfinnee Booleedha. OCN Oromiyaa Kilarjii Neetwork. Afaan Oromootiin tajaajila jenneeti. Fuulduratti immoo afaan Walaayittaatiin afaan Sidaamatis karoora qabna. Taansine nuti Oromoo qofaa fi miti dhaabbanne. Garuu maaliif afaan Sidaamaa afaan Walaayittaa wanni jenneefi rakkoon achis waan jiruuf Oromoo ta'ane. Afaan Amaaratiinis tajaajilaa jirra. Afaan Gi'iizitiinis tajaajilaa jirra. Faarfannaa akkuma dhageechan faarfannaa hundumaa parsantii 80 afaan Oromoo ta'u parsantii 20 afaan Amaaratiin. Lallabni wangeelaa immoo afaan parsantii 95 afaan Oromootiin parsantii 5 qofa. Maaliif afaan Amaaratiin lallabni yeroo baay'ee
karaa adda addaati waan darbuuf rakkoon asii waan jiruuf fuulduratti garuu akkuma yerootitti jijjiiruu dandeenya. Kanaafuu manni lubummaa mana amantii Ortodoksii Itoophiyaa haa hoogganu jedhe malee Sinodoosiin haafu hin jenne. Odoo dubbiin kun dhugaa ta'uu baate jaalatamuu baate koottaa seenaa hojjedhaan hin jedhani nuti hundaa ol kaayyoon isin qabattanii dhuftan dhugaadha. Lallabni keessan iyyi keessan dhugaadha jechuu qofti nun ga'u. Ani waaqaaf mee galateeffadhaa hoo tokko. Qulqulluu Sinodoosiin waame anatu dubbate sa'aatii dheeraa. Phaaphaasonni boo'ee jira. Nuti hanjenne qulqulluu Sinodoosiin bara 2000 milaata gubaa'eedhaan wanni murteessee jira. Naannoo kanatti manni lubummaa sadarkaa naannoo itti dhaabbatu. Bakka hunda odoo hin ta'in Oromiyaa, Amaaraa fi Tigraay fi warra kibbaa jedhame kana raawwachuu fi murtii keessan raawwanna jennee kaane homaa miti. Warri biyya alaa dhufe kana quban qabu ture. Sinodoosiin biyya alaa ture. Hin boon. Inni lammataa immoo namni miliyoona 22 dhabne. Kuni nama boochisu. Miliyoona 22. Warri dhabne kun immoo warra barate irra. Tokko warra yuunivarsiitii barsiise piroofesaroota, doktoroota sinitti anima. Akkanumaatti warra yuunivarsiitii barsiisu. Saayintistoota warri nu dhiisee kun nama boochise maaltu nama boochise? Maali jennu? Mana amantii Ortodoksii waggaa 30 ture. Naan jedha obboleessi maqaas dha'uu nan danda'a. Ani wanta akka saame wanta beekare waggaa 30 erga Protestaantii ta'an waggaa 7 amma waan baay'een beekaa jedha. Sobaa kun kanaan dubbanne nuyi kana rakkoo kana cufnaa. Kanaafi amma immoo kan abboonni waan hubateef hundaa ol wanna nu jenne dhugaa dubbattan ijoollee ulfaadhaa kabajaaf ulfinni isiniif haa ta'u. An ormi olii gadi waa'ee dhiifama gaafachuu fi dhiifamaa namni kaase hin jiru. Rakkoo kan akkamitti hiikna ijoollee malee nus immoo rakkoo kan akkamitti hiiknaa malee abboota wajjin mari'anne dhiifama gaafadhaa dhiifaman gaafatina waa'ee ishuun kun hin kaane. Sinodoosiin keenya ambaranaa immoo akkanan amanutti kan murteesse yeroo kam caalaa ajandaan inni qabatee irratti mari'ate waa'ee bataskaanaa waa'ee amantiiti. Maaliif tokko ajandaa keenya ajaa'iba. Lammaffaa Finfinneetti bulchiinsi gaariin hin jiru isarratti sirreessuu qabneedha. Inni biraa immoo biyya alaatitti uummanni keenya barachuu qaba afaan Ingiliffaatiin illee namni ramadame. Ijoolleen achitti dhalatte afaan Amaaraa afaan Oromoo kan hin beekne. Waa'ee bataskaanaa miilaan asirriitti irratti mari'atan. Bara 2012 odoon waamin wanni murtaa'ee jira. Gaaffiin kun waan sirrii ta'eef kuni jedhee murtaa'e. Wanna murtaa'e san garuu eenyutu hojiirra oolchaa uumaa wanni murtaa'e hin jiru. Bara 2012 qabeema 2013 wanni hojjetame hin jiru. Ammas Rabbi nu haa qarqaaru ergaan ani dabarsu dhaloonni gooftaa keenya namaa fi waaqa lafaa fi samiillee walitti araarse. Hunda araarse jechuudha. Uumamaa fi uumaa walitti araarse. Kun bara araaratti nu'iif bara tokkummaati. Nuti akka araara waa salphaatitti ilaallu. Gaafa kaanu rakkoon biraatis nu quunnamuu danda'a bara. Duun illee dhufuu danda'a. Garuu mootummaa Waaqayyoo dhaalla jenneeti. Gaafan Sinodoositti dubbadhu. Akkan namni hoon ajjeese sababa kanaan mootummaa Waaqayyoo akkan dhaalu ani afaan Amaaratiin jedhe ergixanyaan hin jedheen. Abbaan tokko abuna Eeliyaas jedhaniin bo'an biyya alaatii dhufani. Ergixanyaan. Maaliif akka ormi odeessu abbaa biraa ariinaa hin jenne. Abbaan biraan tajaajilinis hin jenne. Nurraa haa deemu namni jedhen jiru. Feesbuukiin gaa asirratti dhuma hanan godheedu wanna namni hin jenne warri barreessu. Wanna nu keessa hin jirre han barreessan baay'ee jira. Waaqayyo dhiifama haa godhuuf. Isa wanni jennuuf nuti nama miidhuu nama balleessuun kan seexanaati. Isaa wajji nuti hammorminu tajaajila akkanatti waggaa kennu morminaadha. Akka Abuna Istifaanos kanatti nu haa qarqaaranii nu wajjin haa dhaabbatan isaa wajjin dhaabbannanii ergamnaaf. Kanaafuu egaa ayyaanni kun kan gammachuu kan tokkummaa kan araaraa nu haa godhu. Ayyaanuchumtuu ayyaana araarati. Ayyaana araarati. Ayyaana araaraa hoo jennu
namaaf nama odoon ta'in uuma fi uumamaan kan ittiin araarame waan ta'eef barri 2013 ayyaana bara araaraa nuuf haa ta'u. Yeroo ture hundumaaf Waaqayyo maqaa isaa kan galateeffame haa ta'u. Kan galateeffame haa ta'u. Abbaa keenyaaf Waaqayyo gooftaan sagalee jireenya isaanii dhageessisu umurii isaanii nuuf haa dheeressu. Egaa isaan ergaa baay'ee nutti himaniiru. Gaaffii keenya baay'ee deebisuu danda'a waan isaan nutti dubbatanii. Nuti garuu maal jennaa ammas ija lamaanis ilaallaa jennaan. Hawaasni addunyaarra jiraatee jecha kana dhagaa jiru kan hubachuu qabu ija lamaanis ilaallaa jennaan. Inni tokko abbaan keenya Liqaa'ilaaf Qasiis Balaay Mokonnin hojii gaggeessaa itti aanaa mana lubummaa kan waliigalaati. Kanaaf mana kiristaanaa keenya gubbaadhaa gadi sadarkaa sadaffaa irratti gaggeessaa jiru. Kanaaf manni kiristaanaa keenya hamma har'aatti illee hibboo hin qabne baay'ee qabdi. Gaaffiin keenya baay'eensaa hin hiikamne hin deebine hin jalqabamne iyyuu. Itti gaafatamummaan kun aangoon kun sin harka jira waan ta'eef adaraa gaaffii keenya nu deebisaa jennaan. Karaa kan biraatiin dhimma mana lubummaa Oromiyaa isa ittiin arrabsamaa turan, isa ittiin ceephamaa turan. Nuti kan barbaannu maqaa isaa duwwaa miti gaaffii sana barbaanna, hojii sana barbaanna waan ta'eef. Gaaffiin mana lubummaa Oromiyaa, hojiin mana lubummaa Oromiyaa keessatti kaayyeeffame karaa kamiin deebi'aa? Hamma yoomitti eegnaa jenneetu gaafannaa. Isaan irraa deebii kana barbaannaa. Deebii kan barbaannu immoo hojiidhaan malee afaan akka nutti hin barbaannu. Maaliin barbaannaa? Maaliin barbaanna? Mirkaneessaa ka. Waan baay'ee gaafanne. Kan gaafanne caala kan hin gaafatamne immoo hedduu jira. Irraa gaafanne. Nuti amma hammaatti ummanni Oromoo jedhamu ummanni guddaan kun waan biraa dhiisaa kitaaba qulqulluu hin qabnu bar. Nama qaanessa kun. Kun du'adha. Namoota deemaniif boo'uu waan guddaa gaariidha. Warra amma jiraniif iyyuu maal inni wabiin isaanii kan jedhu harka abbootarra jira waan ta'eedhaaf harka keessan irraa eeggannaa jennaan. Dhugaadha moo dhugaa miti? Mirkaneessaa ka. Karaa kan biraatiin dhimma mana lubummaatti gaafa deebinu isaan ibsaniiru kaayyoon mana lubummaa Oromiyaa Itoophiyaa irraa fottoksuu miti. Namoonni waan baay'ee jedhaa turaniiru. Kaayyoon mana lubummaa fi koree mana lubummaa Oromiyaa amantaa keenya faalleessuu miti. Amantaa keenya borcuu miti. Kaayyoo fi gaaffiin koree mana lubummaa Oromiyaa ortodoksummaa gad deebisuu miti. Ortodoksummaa ol kaasuudha. Ortodoksummaa miidhagsuudha. Akka uummanni Oromoo ortodoksii urgaa'u gochuudha. Kan immoo Waaqayyo gooftaan jaalatamuu hin jaalatu. Jaalatamuu hin jaalatu. Hin jaalata. Waan inni jaalatu immoo lafatti nafu. Hin hafaa? Karaatti cabee hin hafaa? Hin hafu. Nuti dhugaarra haa dhaabbannu malee. Nuti dhugaadhaaf haa qabsoofnu malee. Nuti waan dhugaa haa gaafannu malee. Abbootii keenyas yoo ta'e kitaabni qulqulluun maal jedha? Kitaabni qulqulluun yoo ilmi abbaarraa yoo qurxummii gaafate abbaan bofa laatuuf jiraayii jedha. Yoo ilmi abbaarraa daabboo gaafate abbaan bakka daabboo dhagaatti darbatu jiraayii jedha. Jiraa? Jira? Abbaan keessan kan foonii hamma kana isiniif dhiphata yoo ta'e abbaan keessan kan samii immoo hammam sinaa jaallatu jedha waan ta'eedhaaf abbootiin keenya abbootiin hafuuraa Phaaphaasonni hangafoonni sinodoosii qulqulluun manni lubummaa waliigalaa gaafii keenya karaa qulqullummaadhaan nuuf haa laalu. Karaa qulqulluu laalee tajaajila qulqulluu barbaanna. Ortodoksummaatti jiraachuu barbaanna. Ortodoksummaas jiraachisuu barbaanna waan ta'eedhaaf gaafii kana yaa Liqaa'ilaaf adaraa nuu deebisaa jennee gaafanna mirkaneessaa. Kanatti aansuudhaan hojii gaggeessaa olaanaa biyya lallaba Jimmaa kan kutaa lallaba Jimmaa kan ta'an Malaaka Salaam Tasfaa Mikaa'el Asaffaa nu gidduutti argamu. Isaan keessumaa waa'ee biyya lallaba keenya yookaan waa'ee kutaa lallaba Jimmaa Yeem Koontaa tajaajila keenya irratti ga'umsi jiru maalinni, rakkoon jiru maalinni, uummata irraa maal eegamaa, hagara sibkatii irraa maal eegama kan jedhu gabaabsanii nutti immoo gara sanatti sin dabarsa. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. በስመ አብ
ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ዱራን ዱርሳ ሊቀ አእላፍ ቀሲስ በላይ መኮንን ኢታና hojii gaggeessaa olaanaa mana lubummaa waliigalaa akkasumas kabajamtoota barsiisota adda addaa iddoo adda addaatii iddoo kanatti argamtan ayyaana kana kabajuudhaaf iddoo kanatti uummanni argamtan hundi keessan maqaa Waaqayyootiin akka mul'atanii baga ayyaana ifa gooftaa keenya dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin bakka waliin nu ga'e jechuun barbaada. Ergaa ayyaana wajjin ilaalchisee waan jiru eebbifamuu abbaan keenya Abuna Isxifaanos akka mana lubummaa godina Jimmaatti dabarsaniiru sila. Erga isaan dabarsan booddee yaadni aan itti dabalu amma kana hin jiru. Ayyaana wajjin ilaalchisee immoo dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii wajjin ilaalchisee maaliif dhalatee eessatti dhalatee faayidaa maaliif dhalatee dhalachuu isaatiin dhaloonni addaa maal argate isa jedhu barsiisaan keenya liqa lisaanaati. Booddees immoo liqa aelaaf Balai Mokonnin ergaa darbuu qabu sirriitti dabarsaniiru. Garuu dubbachuu waan qabuuf daqiiqaa 3 qofa fayyadameetan sila Dr. akka ibsetti manni lubummaa godina Jimmaa eebbifamuu abbaa keenya Abuna Isxifaanosiin durfama akkuma beektan. Isaan immoo kaayyoo guddaa qabu. Kaayyoon isaanii inni guddaan humna namaa irratti hojjechuudha. Yoo namni barate, yoo dargaggoon baratan, yoo namoonni naannoo sirriitti afaan dhagaanuun, afaan dubbatanuun, aadaa isaaniitiin yoo baratan deebisanii rakkoon adda addaa illee yoo itti dhufe, rakkoon adda addaa illee yoo uumame luboonni gara kaabaatii dhufaa jiran amma maaltu mamaara kaleessa abbaan keenya sirriitti ibsaa turanii rakkoonni adda addaa naa uumaman qulfii harka isaanii irratti illee qabatanii jiran san ituun deebisin gatanii deemaaru. Hin sodaatu rakkoo adda addaa irraa ol qabatanii. Inni kaan rakkoo miindaan naa isa qaqqabu iddoo miindaan bareedduu jirutti dhiisee deemaara. Inni kaan immoo akkuma sillasiniin jedhe san rakkoon adda addaa biyya keenya wajjin ol qabatee rakkoon yeroo adda addaa uumamuu danda'a. Sana wajjin ol qabatee bataskaanni keenya cufamaarti. Qulfiidhaan cufamtee barreen siituun hin banamin waggaa lama bataskaanni cufaa jiran danuutu jiru. Akka godinaa keenyatti aanaa 20 qabna. Aanaa 20 kana keessatti gara bataskaanaa 426 qabna. Bataskaana qabnu 426 kana keessa yeroo dhiyoo kanatti abbaan keenya kaayyoodhaan waan hojjetaniif danuun isaanii banamaniiru akkuma isin beektan danuun isaanii banamaniiru parsantiin amma ta'e ammas kan cufamee jiru jira. Kun maalirraa kan ka'edha yoo jennu rakkina tajaajiltoota irraa kan ka'e rakkina luboota irraa kan ka'e kun cufamuu rakkoon ammas uummanni keenya tajaajila barbaadu akka hin arganne waan godheef kanarratti kaayyoodhaan hojjetaara. Abbaa keenya maqaa isaanii dhoofnee isaaniin waan durfamuuf isaan yoo kaasniyyuu manni lubummaa godina keenyaa kana kaayyooffatee kana itti hojjetaara. Ijoollee aanaa 18-20 keessa qabnu keessaa ijoollee afaan danda'an aadaa uummataa beekan filannee waggaa 1 hanga 3 abbaltii leenjifna marawwaa irratti waggaa 3 leenjifna waggaadhaan immoo 6 hanga 6 immoo naatirii irratti leenjifna. Yoo xinnaatti waggaatti barsiisota wangeelaa gara 40 eebbisiisnee baasaarra yeroo ammaa jechaadha. Aanoolee 18 qabnu yeroo ammaa yoo ilaalu iddoo lama aanaa lama malee akka jiranuun akkuma isiniin jedhe waradaa liqaana kaanaatii kan ta'anii hojjetaa jiran ijoollee leenjaanii ba'an asumarraa ijoolleedhuma keenya asumatti kan dhalatan asuma harkuma keenyatti ijoollee guddatan deebisnee leenjifnee daaqonota goone luboota goone barsiisota wangeelaa goone gara ummataatti bobbaasnee jirra.
kun ta'uu isaatiin faayidaa adda addaatu argamaara. Isinis ilaalartu faayidaa guddaatu argamaara. Kana garuu naan jedhu rakkoon hin jiru. Hojiin hojjetaa jirru hundisaa hojii isa xumuraati jechuu garuu miti. Rakkina isaatii rakkinuma jiru wajjin wal qabate tattaaffiin jiru garuu abdii namaa kenna jechaadha. Kanaaf manni lubummaa godina Jimmaa kana kaayyooffatee hojjetaara. Isin immoo kana nu gargaaruu qabdu. Maaliin nu gargaartu? Tokkoffaan yaadaan wal gargaaruun barbaachisaadha. Humnaan wal gargaaruun barbaachisaadha. Beekumsaan wal gargaaruun barbaachisaadha. Qarshiidhaan wal gargaaruun barbaachisaadha. Kun hundi innaa walitti dhufu hojii barbaannu san galmaannuuf ga'a jechaadha. Kanaaf akka walii galaatti kana irratti xiyyeeffannee hojjetaarraa. Humna nama oomishuu irratti hojjetaarraa. Inni kaan immoo humna nama oomishnee kaanee akkuma kanaan bobbaasuun hin danda'amu. Humna nama oomishnee booddee immoo namoota hojii irratti bobbaasnu kanaaf immoo mindaa kenninee mindaa kaffallee hojii irratti immoo bobbaasuun barbaachisaa waan ta'eef waan kana furuu danda'u irratti immoo gama misoomaatiin immoo hojii adda addaatu hojjetamaara. Gamoo guddaa gamoo Abuna Isxifaanos maqaa isaaniitiin kan moggaafame yeroo ammaa kireeffamee qarshii kan galchaa jiru gamoon jira. Inni kun kaayyoon isaa maanni sila isiniin jedheera. Bataskaanni keenya danuun isaanii baadiyyaa keessatti argamu. Baadiyyaa keessatti hin adeemnu immoo rakkinni inni guddaa miindaa wajjiniin wal qabatee wanni ka'u jira. Kanaaf gamoon Abuna Isxifaanos inni ilaalaa jirtan kun yeroo ammaa luboota 96 miindaasii kaffala. Luboonni kun baadiyyaa keessatti tajaajilu. Baadiyyaa keessatti tajaajilu aanaa adda addaa keessatti luboota 96 asii miindaan kaffalama. Barsiisota wangeelaa 46 asii miindaan kaffalama. Kana walitti qabne innaa ilaalu lammansaa walitti qabne yoon hojjan humna namaa irrattis gara kaaniin immoo misooma irrattis walii wajjin qabne yoon hojjan rakkoo wangeelaa wajjin wal qabatee jiru. Rakkoo tajaajilaa wajjin wal qabatee jiru. Rakkoo akkuma aanaa keenya aanaa adda addaa irrattis akka godinaattis innaa ilaalu rakkina jiru haala kanaan yoo hojjanne malee furuun waan hin danda'amneef kana irratti xiyyeeffannee hojjetaarra. Kanaaf isinis nu gargaaruu qabdu. Hojiin kun hojii hafuuraati. Nu bicuu hojjechuu nurraa eegama. Isaaf Waaqayyootu hojjeta. Nu garuu laphee qulqulluudhaan tokko ta'anii gallee darbuu danda'u rakkoo furuu dandeenyu waan ta'eef kana irratti sirriitti gaaffiiwwan adda addaa illee jiraatan gaaffiin ifa isiniin ta'an gaaffii gama kanaan haala kanaan hojjetamuu osoo qabu inni kun garuu hafeera maaliif hafeessa jedhu gaaffii akkasii yoo qabaattan yeroo kamuu biiroo dhuftanii nu gaafachuu dandeessu wajjiniin hojjechuu dandeenya. Abbifamoon abbaa keenya Abuna Isxifaanos kana irratti sirriitti dursanii dura ta'anii dura fuuldura keenya deemaa hojjetaaru. Nutis kaayyoodhuma isaanii qabannee kaayyoo taskaana keenya galmaan ga'uudhaaf hojjetaa jirra. Kana dabarsuun barbaada. Dhuma irratti deebiseetan ayyaanni kun ayyaana jaalalaati. Ayyaana tokkummaati. Sila liqaa lisaanaatti kaasaa turani. Ayyaana araaraati. Ayyaana tokkummaati. Kanaaf nutis kan hundeeffannee tokko taanee ayyaana kan akkuma kabajaa jiru gara fuulduraattis hojii keenya hojii bataskaana keenya kaayyoo bataskaana keenya galmaan ga'uudhaaf tokko taanee laphee tokkoon akka hojjennu ergaa koo dabarsuun barbaada. Galatooma. Yeroo ergaadhaaf tureef waaqni abboota keenyaa maqaa isaa kan galateeffame kan ulfaate nuuf haa ta'u. Kan galateeffame nuuf haa ta'u. Ilil jedhaate Waaqayyoon galateeffadhaa. Hojii gaggeessaa olaanaa kutaa lallaba Jimmaa kan ta'an Malaaka Salaam Tasfaa Mikaa'el Asaffaa baay'ee galateeffannaa. Biyya lallabaa yookaan immoo kutaa lallaba Jimmaa bakka bu'uudhaan waan haala qabatamaa as jiru nutti himaniiru. Nuti immoo akka uummataatti waan argineerraa waan beeknurraa nus waan deebinee galateeffannu qabna. Kutaa lallabaa keenya irratti wantoonni firii buusan kan abdii namaaf laatan akka isaan amma jedhan waan argaa jirruuf
dursarratti abbaa keenya Abuune Isxifaanos hangafa Phaaphaasii kutaa lallaba keenya baay'ee galateeffachuu barbaanna. Waaqayyo gooftaan umurii isaanii nuuf haa dheeressu. Umurii isaanii nuuf haa dheeressu. Ilil jedhaati Waaqayyoon galateeffadha. Kan akkas jenne maaliifi abbaan kuni tajaajilaaf yeroo isaan barbaannetti yeroo kamittuu balballi isaanii banaadha ni beekna. Wajjin waggaa baay'ee dabarsineerra akka hiriyaatti abbaa waamnee argannee wajjin mari'achuu dandeenyu waan ta'aniif nu wajjin taanee mari'achuudhaaf bana balballi isaanii waan ta'eef abbootiin akka kanaa baay'achuu qabu jennee yaanna. Kanaaf isaaniin Waaqayyo gooftaan umurii isaanii nuuf haa dheeressu nuuf haa bulchu. Itti aansuudhaan amma ergaa kan nuuf dabarsan Malaaka Salaam hojii gaggeessan kutaa lallaba keenyaa erga dhufanii waggaa tokko ta'aniiru. Erga teessoo kanarra ta'anii jechuudha. Erga isaan dhufanii waan baay'een akka fooyya'e ni beekna. Akka kitaabni qulqulluun jedhu maalinni waan agarre dhugaa baana waan dhageenye hin dubbannaa jedha kitaabni waan ta'eef waan argine dhugaa baana waan beeknus ni dubbanna. Kanaaf wanti fooyya'e baay'ee jira. Yaa xiqqaatuuti isaanii wajjin sa'a barbaanne isaanis akka hiriyaa keenyaatti bilbilee waamnee waan jiru fuulletti wajjin haasa'uu dandeenyerra waan ta'eef yoo haasa'ame immoo wanti furamne hin jiru jennee amanna. Kanaaf daandii gaariirra jiru waan ta'eedhaaf nu galateeffadhaa sirriitti. Kutaa lallabaa keenya galateeffachaa ammas garuu gaafii qabna. Gaafiin keenya ifadha. Innis maalin jalqabbiiwwan jiran baay'ee gaariidha nama gammachiisu abdii namaaf laatu garuu bakka barbaadamu hin geenye jennaan. Hin geenye. Ammas baadiyyaatti akka isaan amma jedhaa turan luba dhabuudhaan manneen kiristaanaa manneen qulqullummaa baay'een irraa cufataniiru. Baay'een isaanii mooraan isaanii bosona ta'eera. Ni beekna. Waan nama gaddisiisu hedduu jira. Gaafa manni kiristaanaa keenya cufamtu immoo ni gaddina. Lubbuun keenya hin gadditi. Kanaaf nuti ijoolleen keessan isin wajjin jirraa jennaan kutaa lallabaa keenyan. Ni abboomamnaa hamma dandeenyu hin tajaajillaa nu bobbaasaa nu deeggaraa karaa nutti agarsiisaa. Wajjin taanee gaaffii mana keenyaa yaa deebisnuu jechuu barbaanna mirkaneessa. Kanatti aansuudhaan abboonni baay'ee jiru eebbi isaanii nurra haa bulu. Amma garuu faaruu tokko kan dhumaa duwwaa faarfannee sagantaa keenya ni golamna. Faarfataan keenya faarfataa Tsaggaan gara waltajjiitti dhufee faaruu tokko nu faarfataa. Faaruun kun kan dhumaate Waaqayyo gooftaan nu wajjin haa ta'u. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko ameen. Hundumaa dura abbaa keenya luba jaalan luba baay'ee hawwaa turre ija keenyaan arginaa miti. Hawwii keenya ture garuu hin argine innee yaanne luba Balaay abbootiin kaayiniin obbolaan daaqoniin obbolaan dhiiraa shamarranii dargaggoonni barsiisonni faarfattoonni nagaa Waaqayyo Waaqa jira nagaa isin gaapha akkam turtanii akkamiin sa'a kan geessanii ameen. Akka sagalateeffanuuf carraa kan nuuf laate maqaa Waaqayyo kan ulfaateef kan eebbifame nuuf yaa ta'u. Ammas irra deemuudhaan baga ayyaana dhaloota uumaa keenya gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos nagaadhaan geessanii isin jedhaa. Baga nagaadhaan geessanii faaruu tokko waliin faarfannaa. Faarfannichis faarfannaa ofii kiyyaa yaale abbaa ilmaa hafuura qulqulluu sadan tokkummaanii kabajame yeroo hunda baraanii na jaalatte gonkaanii kan jedhuudhaaf faarfachuudhaaf maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan Waaqayyo tokkootti kadhannaa keenya qulqulleetti dubbee maaramiif eegumsa ergamu tolota Waaqayyootti amanne. Abbaa ilmaa hafuura qulqulluu sadan tokkummaanii kabajame yeroo hunda baraanii na jaalatte gonkaanii. Abbaa ilmaa hafuura qulqulluu sadan tokkummaanii kabajame yeroo hunda baraanii na jaalatte
jaalatti gonkaani beefaafa keenya kee na hoomtee sillaasee yeroon kufee ture si dhufee na kaasee abdii dhugaa anoo maama keetii na hoomta akka keetti samii buuteeti. Abba ilma afuura qulqulluu saadan tokkummaanii kabajamee yeroo hundaa baraanii na jaalatti gonkaanii aan jalqabee naabi maalakoo waa maddeetan sillaasee uumaakoo qoromsaa kamiyyoo maqaa kennan cehaa ansi irratti of dhiisee seegalmaan nagaa abbaa ilmaa afuura qulqulluu saadan tokkummaanii kabajamee yeroo hundaa baraanii na jaalatti gonkaanii coofaa jabaabanaa maqaan kee sillaasee saaraanis yaaqiin ati eebbifnaan deessee omni keen danda'a waan hundaa gochuusee galaataa qofaadhaa kee har'aas boruusee abbaa ilmaa afuura qulqulluu saadan tokkummaanii kabajamee yeroo hundaa baraanii na gonkaanii aan jalqabee naabi maalakoo waa maddeetan sillaasee uumaakoo qoromsaa kamiyyoo maqaa kennan cehaa ansi irratti of dhiisee seegalmaan nagaa abbaa ilmaa afuura qulqulluu saadan tokkummaanii kabajamee yeroo hundaa baraanii na jaalatti gonkaanii abbaa ilmaa saadan tokkummaanii kabajamee yeroo hundaa baraanii na jaalatti gonkaanii. Yeroo faaruuf turetti waaqni abboota keenyaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maqaa isaa kan galateeffame haa ta'u. Kan galateeffame haa ta'u. Afaan faarfatee hundumaa sagalee jireenya nuuf haa dhageessisu. Mootummaa isaatti mirga isaa nu haa dhaabu. Egaa sagantaa keenyaa gara xumuraatti deemaa jirraa. Xumura kanarratti ergaa tokko duwwaan dabarsuu barbaada yookaan galatadha. Qaamoleen galateeffannu sagantaa kana mijeessuu keessatti qaama baay'ee jira waan ta'eedhaaf jalqaba irratti keessummoonni keenyaa affeerraa keenya kabajanii heeyyama waaqayyoos waan ta'eef asitti kan nuuf argamtan baay'ee gammanneerra waan ta'eef galatooma jenna waaqayyo gooftaa galateeffadha sirriitti. Kan biraa sagantaa kan akka kanatti akka miidhagsinuuf kan nu heeyyaman koree yookaan immoo yaa'ii lallabaa mana kiristaanaa Tulluu Mo'aa Fayyisaa Addunyaa Jimmaa ni galateeffannaa waaqayyo gooftaa galateeffadha. Itti aansuudhaan hundi keessanuu ogummaa keessaniin maallaqa keessaniin sagantaa kana mijeessuu keessatti kan nu wajjin taatan kan nu tumsitan hundi keessanuu galatoomaa jennaa waaqayyo gooftaan galateeffame haa ta'u. Kadhannaadhaaf haa ka'an. Waaqni keenya fagoodhaayis dhiyoodhaayis walitti qabamnee as mana magaalaa Jimmaa Bataskaana Fayyisaa Addunyaa bakka teessoo hangafoota Phaaphaasii ta'etti akka ayyaana dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkanatti akka kabajnu miidhagnee kan nu hayyame waaqa keenyaaf galanni isaaf haa ta'u. Wanta nu barbaannu nu caalaa waan beekuuf inni nuuf haa kennu. Lamaaf sadi taatanii bakka jirtanitti sin jedduuttan argama akkuma jedhe nuti ijoolleen waaqaa bakka inni nu eebbise bakka inni jedhetti lamaaf sadi sanii ol taanee bakka walitti qabamnetti nu hedduutti argame waan sagantaa keenya nu gaggeesseef nu miidhagseef ammas galanni isaaf haa ta'u.
uummata keenya fagoos dhiyoos warra jiru sagalee waaqaa warra dhoobatan hunda dhabsuu isaanii baasee sagalee waaqaa kana akka argatan rabbi haa ta'u. Nullee tajaajila nurraa eeggamu hunda akka kenninuu fi waaqarraayis eebba namarraayis eebba argannee jaalalaaf tokkummaadhaan akka tajaajilu waaqayyo nu haa qarqaarru. Bataskaana keenya rabbi nuuf haa eegu nu haa tiksu. Biyya keenyas immoo biyya nagaa, biyya jaalalaa, biyya tokkummaa fi biyya eebbifamtee keessa nagaan jiraannu nu haa godhu. Yaa abbaa keenyaa jennu. Nutis kan nu yakkaniif akkuma dhiisnu qorumsaatti nun galchiin hamaarraa nu oolchi malee mootummaan kan keeti oo humnis galannis bara baraan amiin. Yaa giiftii keenya dubroo Maariyaam nagaa ergamaa Gabreeli qulqulluutiin nagaa siin jenna. Yaada keetiin dubroodha, foon keetiinis dubroodha. Yaa haadha Waaqayyoo siif galanni haa ta'u. Ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha. Firiin gadaamessa keessa kan eebbifameedha. Kennaan kan guutamte gammadii. Waaqayyoon si wajjin jira jaalatamaa ilma kee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irra. Araaraa fi dhiifama nuuf kadhadhu cubbuu keenya akka nuuf dhiisuuf bara baraan amiin. Hundi keenya akka walitti qabamee cubbuu keenya badii keenya akka dhiifama nuu godhu gooftaa Kiristoos dhiifama nuu godhi haa jennuun. Kiristoos dhiifama nuu godhi yaa Kiristoos dhiifama nuu godhi yaa Kiristoos. Odoon beeknatis badii hojjenne cubbuu keenya maqaa giiftii maaramiitiin maqaa haadha keetiitiin dhiifama nuu godhi. Waaqayyo dhiifama isinii haa godhu, isin haa hiiku, mana nagaatti galaa. Ayyaana gaarii.